ottootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya guyyaa har'aa keessummoota addaa tokkos immoo siniif qabna. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundumaati. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan toora yuutuubiitti nu daawwattan yuutuub chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun dagatina. Sagantaa keenyas ispoonsara gochuun daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa. Har'a keessummoonni lama dargaggoota lama ciccimoon isiniif qaba. Akka na cinaatti argaa jirtanii Fedhasaa Shuumataatii fi Henook Amaanu'eel baga nagaa nuftan. Baga nagaa nu eeddanii. Daawwattoota keenyaa wajjin wal baraame. Tole, ani Fedhasaa Shuumaan jedhama. Godina qilleensa Wallaggaa magaalaa Dambiidoloo keessatti naladhe abbaa kalaqaati. Kalaqa maalii qabda? Kalaqni koo baay'eedha. Isaan keessaa wantoota adda ta'an irratti ni dubbadha. Kalaqni koo SMS Generator yookaan Smart Generator jedhama. Generator guyyaa 3 yookaan guyyaa 4 qofa chaarjee waggaa fi sa'a ol hojjetudha jechuudha. Waggaa bahee gaafa hin badu jechuudha ibsa? Yaa, hin badu. Mee walitti deemne kan kee hoo'ina? Anis maqaan koo Henook Amaanu'eel Miruun jedhama. Kanan dhaladhee guddadhe godina Wallagga Lixaa magaalaa Gimbii keessattidha. Anis kanan as dhufuu danda'e sadarkaa kutaattis ta'e sadarkaa godinaattis sadarkaa naannoottis sadarkaa federaalaattis ogummaa biyyuulliin elektirikaa inistaaleeshinii an dorgommii tokkoffaa beemmachuudhaan ogummaa kanaanis saajjinis walitti dhiyeenya waan qabuu fi isa duukaa kalaqa kana kabbisuu irratti hin argamaa jira. Kalaqa keessan kun hamma onaatti hawaasaaf hojiirra kan hundee jira. Hawaasa keessaa nus tokko miti garuu nus fayyadamaa irraa mana. Maatii dhuma keessa nuyi. Maatii nu fayyadamaa irraa akka dhuunfaatti fayyadamaa irraa. Si kana faana maariffaatiin mana isaaniitti ibsaan hin badu jedhame. Anaadha akkasidha. Ato. Ani ogummaadhaan dorgome immoo dheenas dhufeera. Kalaqa isaa kanarrattis immoo si duukaa hojjechuutti hin argamani. Achirrattis illee footoon kan keenya lamaanii wal duukaa jira. Wal duukaa hojjechuutti jira jechuudha. Atis warra keetti ibsaa bobeessiteetta? Yeroo kanarratti kalaqa sana hojjennee gara maatiitti hin geessin jira. Garuu fedhii maatii ammayyuu guddaadha. Barbaadu sanarratti akkuma kalaqee kun xumuramee fi jalqabaa kanan godhu maatii godhaaf dhiyeessudha. Kutaa meeqa barattu mana barattu? Ani kutaa 8. 8? Ijoollee dhagaagani. Ani immoo biyyuulliin elektirikaa inistaaleeshinii irratti leevar 4 hin xumure hin qaban. Dippiloomaa jechuudha. Dippiloomaa qabdi turre. Walumaa gala namoota shaniin. Namoota shan neera warra sadii maa dhufuu jira? Warra sadii egaa. Fuula duratti sagantaa qabanneen finna. Akka barcumis nu gahu waan ta'eef hambisa. Sagantaa qabanne. Darabee finnee dhufu. Isiniin mootummaatu iddoo adda addaatti walitti isin fide moo feduma keessanii walitti dhuftan akka qaban? Noo jalqaba mootummaadha kan walitti nu fide. Itoo Chaayinaa keessatti kan wal argine. Hundumti keenya iyyuu sadarkaa godinaarraa kaane hanga sadarkaa naannootti injifataa dhumne sadarkaa federaalaattis injifanne TVTN istiitii keessatti kan wal argine. Achi keessatti gurupiin uumamee jechuudha. Gurupii uumame kana fiildii wal fakkaatu wal filannee jechuudha akkasittiidha. Kalaqa kana waggaa meeqa erga jalqabdatti? Ani kalaquma jalqabuun koo bara 2001 maqaama kalaqaa jalqabuun koo jechuudha achirraa kaasee. Waggaa meeqa turte yommuu sana? An yeroo sana waggaa 15 waan akkasidha. 15 waan akkasii waggaa 14 15 keessaan jira. Amma meeqa waggaa? Waggaa 29 waan akkasitti naan deemee. Mana barumsaa kutaa 8tti? Mana barumsaa kutaa 8 baradha. Rakkoo hawaasummaaf jecha barnoota addaan kuteen ture. Obbolaa barsiisuu wal qabatee wantoota tokko tokko. Qilleensa Wallaggaa keessa rakkoo jiru. Rakkoon jiraata waan ta'eefi yoo faamilii miskiina yookaan rakkoon hawaasummaa waan jiruuf obbolaan barnoota addaan kutuurra aan isaan barsiisaan ture hojii dhuunfaa hojjedhee jechuudha. Achirraa ka'uudhaan erga isaan hojii qabatanii booddee gara dirree barnootaatti hin deebi'ee. Obbolaa meeqa qabda? Obbolaa 8 qaba. 8 hangafa moo kutu? Ani 4ffaadha. Na booddee warri kan jiru. Warra si fuulduraa barsiisaa turte moo warra si booda? Kan na boodaadha kan hin barsiisaa ture. Na boodaan barsiisaa ture barumsa xumuranii amma hojii qabatanii jiru. Tokko faarmaasistiidha. Isheen durbaa tokko immoo narsiidha. Dhiira 7 durba tokko qabna jechuudha. Haa ta'u hin akka? Anuma mana keenya keessaa mucaa sadhumaadha. Sadarkaa barnootaas immoo leevalii kanarraa kan barachaa jiru hangafa nama nama qaba jechuudha. Tokko dooktaradha. Sarjiin hojjeta. Obboleettiin koos immoo makaanikaan jiraniin gidatti eebbifamtee jirti jechuudha. Asuma jiru Finfinnee miti. Obboleessi koo gara godina Wallagga Lixaa magaalaa Hiraa keessa jira. Obboleettiin koo magaalaa Amboo kanas keessa jirti jechuudha. Kalaqa kana akkamittiin uumuu dandeessan jalqaba? Mana barumsaa keessatti waan baratte irraati moo fedhumaan immoo namarraa waa agartee waan kana uumtee jira? Yaa kanuma neechariidhaan jira. Piraatikaalii immoo qabna yeroo baay'ee hojii suphiinsaa waan an hojjedhuufi wantootuma chaalenjii na godhan irraa ka'uudhaani mudannootu jira. Ibsaan biyya keenya keessa hanga irraa iyyuu hin jiru. Namoonni baay'ee rakkatu.
Numana supins out jenna, if Samale tenya, manikrain kafalta, one to the consumer to jetna, rakocham mochur abjecha, one thing in gone and generator of Banya to be that entry, Navasundan deny, Babatinaku, one to that diros in Namarakis to buy you to Mulata, Sanumas and Ranga, Malfara Cocasi, Furochunda or one Jeramu, researching my life. Wagaba ye daga kanene tida tabechi kesi ya chura Amerika unda ndiye. Namara agar tajiramu. No. Takaan namara inarikine. Wanto tuma solar systemi walk abatan kana ilala inverterota aga battery wanto takaza kasi kana gavana ilalo. Isaikin umamu akadanda usamu kota mane. Akamiti nu ipsara tati yefat. Ipsara tu wanto nati yefat ya ora kongko nugu danis akabiyatis ipsara wante evi energy baye barbaji somada. Malif eje elektronik yo jochuf energy kenya injuru tanan galima lewano lufi. Akan sana ada tiada foto nak buat aja. Yolum mata ni seorang supu kan enggak sih untuk itu. Anegaruk kawen aja dan untuk apa sih? Nama mana yang jual sih na? Eh kan kita ni boleh faham. Akan mungkin semua nak cibra sih nak kira tu. Aku manjal kau pasti me. Rakun akan dalam sana tiada magesu. Rakun yang jual tanah wakala kundan desu. Nampi jual kau barak keluarga. Rakun sana boleh dewa gara kalak atir fajar. Amma jorod itu tuan tu sih. Hawasa berangges senjara hek. Yerodio ti kan undur sagi sunu kana jeni tara kana omishudan da jeni tara kana baye want adda sogodo tu elektriki wanta charge uda boboa kan inyanne da guya to kaka sadi kofa charge e haga wogga to kotti sirna recycle systemi mata sati omudani kan of charge sunu ndoro wanta charge ta gafa jira mo mayro ta adumo elektriki brat ta amo madde karala mafra chu dandenya to kofa ratina wonna mo ni garana no badi yajrani solar ira charge fa chu ndo akkasuma semua elektriki kan elpa soketa utuliti rakan jeruni se charge go namukan nando teknologi ko ne chula erge charge te e bodde serna recycle systemi bifa addati ni bolise ko karani kala kesanani ofisa de bise ofisa charge su kan nando sistema addada chike sa kan jero chula kun mal go dani battery sa de fe kan ntu murre go da ka de fe finne go da kana fe de fe diu mata baaje da wante balla da wante fe omishne malle tun tu murini yo fe di awasa balla da kan bilbilani no konna mani dafanu misha kan jirani fedi umata balla jiraachu ma fedna nar kashan tami lamat kan tel mamamu aga matel electric hilin qaqabin jira elpan qaqabsisu amumna sati yala jira shubu dawul qunnam sisu yala magala badiya ke sette yironni kana godo ke sette sumo shorti wan jira bujira shubu walti bu danda bu aliq lensa olka gabu wajira walti bu sulanda bala gara gara ge sesa technology ke nyagaro kuni portable idachu sosocho kan dandawu akas de chunna moni badiya ke sajratani altoku magala de kan yor bare charge fatani ago gato kot fayde mo kanndan kananachin mo solar idani charge fachu kanndani shubomba ke timulla to kuni kan reso dacho okay humna makkuna akamikel wireless electric je dama wolo magala wireless electric jun bakka bakka ti fudate so cho kanndes poli ala tergit yo jrate shubod andri re biya biya ti walarga kun kun le ina fayjo da biya mana mana ti fudate digal mana mana ti bata ti fudate ga kanndes humni sai wati rahanga kilo wati thanga me gawati ti kudde sudan denya ani free da jojo da free ji mana ke sasi ibse wanta kam ya tati bishe iste ifa goda te unda kanena ka mashini mashino tangara gara utelo ta dabata industry wanto ta dadda ke sati fuda da ma gaba energy ga fa jonno bazoyi wanto ko ko fami ti kanu ti ye fanne jiro jine ne tra ko fami ti targeting energy ga jara ti wanto yedu da kanena ka dc rajal ka bi hamma ac ti kudde sudan denya battery har ka da balate kanena ka upsc da balate kesumatu kanena ka banki le able banki en jogara gara yolalte upsc ni sambar bachisa kanaf wanta magabara jiru upsc ni saiti tok mor anga saiti lamasadi kantola en yu bada darbe darbe mulata male badan jiru notimo upsc saiti ditemi afor hojjo to jochu fidandenya jochu da banki le gara so kanji aso jochu fidandenya ka wagga fo jochu fidandenya energy dancine walate fo fin sawante efi de jira magudda fi derfa energy wa technology ni kabane kala kan suma kan gode kala kan anuma anuma kan gode yow irobaye ga successfully to da baye rakata garu milkao ko ti abjunati anuma yo milkaye ga fanjiru irade bi on ofilale anumto guma milkaye wa anje dam sina man sisu sansini tina mano bazo sansini recycle wa anje do kana hina mana garu dudde duba sansiyo argite wanti to ko erga kala kame bodde da gara sansiti kanofu otu wa hin kala kame sansiti wa mamu hammo natti namit gargara majiru jira wa ngata ayye fakenya fa an unfa ko ti fayada manjira online ko ti fayada majira malisete technology sana yo kane gurgure idea kenya hata mudanda so patentiner kanuge yo kan investor yo kan apoti kabenya yo kan motman investor yo kan support yo no gode hawasati yesu wandande nyofi
wanta tidak dalam definisi karena kabur angkang kayu wan angin ni jodoh. So wantu kau nama aku hawasa beragof mal tu isim berbaca. Hawasa beragof is support inu berbaca. Abotika banyak dah balat eh, mautum mada balat eh. Di nak debia karena aku sudah terlepas aku dah berusaha dah yada. Ungkane biya karena kita waktu itu biyo tabak ketiyo. Ergine biyo kun hamas ingge so ergisi sudan deh ni jodoh. Malafi hanggamat YouTube biyo wantu terdada nanan korat anan lala. Wanti energi hingga kena kusunjur. Energi ini kena gaya sedia kan mor gaya afur charge fata. Wagatu kofisa alfa yadam tajacun. Sanoyumu wati rahangga mega wati tu gudah cuan anda ofi. Jirama gudah biya kena kesi tifida jadi ya. Segalengkam. Wanto kos segaleng. Foli ninjuru segaleng ninjuru. Malu sih tu wanti ni segalengkam ni ofi. Injini fayada mana wanti bay. Injini fayada mana injini ramiti kan. Electronic system ini wanti. Electronic system gafah jono, one engineering kamu, one tasa galeng kamu. Jadi, walau magal electronic system ini, one tasa galeng kamu. Jadi, silent jono itu lah. Aku mak udah nama fakanya TV, gato lukuriteri, one tiku kungan tu ni akasak kasih. Abi dekang kapan esan injera tu. Before sana mana kesa kete fajar dah mula desa itu lah. Mana mak kesa kese fajar tasa. Folding jono, one tada godu, smart ira, mobile air kat ini kan itu fajar dah tu. Tutu kah mana amni simbar baju sih. Yo, lafauji fatih tese bel bela kita cufu. Cufu dan desa. Kuno mon danga mici danga. Biya kita timni. Kodi jenai terbit atas sana. Si kofah fikir nama. Abadi cak si kofah tu biya ka. Biyo tu berbadi tese. Adunya kan ada lafani turkin juro. Kofah tau mana? Tua cufu dan desa. So aku berbadi. Ifan nurut bela desa dan desa. Yo, no. Ini pun security tak ukapa. Kodan nu itu guru guru. Abadi cak ini kofah biya ka. Fakirnya lika fura cufu dan desa aje. Kodakan aja cufu. Lika kini kafal tu yo teh. Erga seti mama, akik kacih sesiakan nama, erosi kan nama, erosa di afur boarding ftuyode, acu matiannya, jenis itu cecurat cefuran dehnya. Malah saya wanita beragama berarah. Laki semua je cukup. Ya, ama aset itu kono berapa aja senon dia, roba ya ibsan nurah berde, nurah nurah kisah. Studio kini, toko kanu gua macam tanah abdi gudang. So belum agalah ti, wang kan hawasa beragama fonti seberapa aja semua leka, abotik abinya oju legal teh oju oju curum. Aye, gamang mau semua tu, wanita supporti gua demajut tu kita untuk. Hangga mati, ya, mau semua makan supporti nu gua desi nu gayu. Malif galat itu fakir nu berbaca sahwan tu, efi supporti mau semua tu nasgenya, mana selaganda kisah tab naturre. Kun ilal cah mau semua barakan kisah abadi juru kisah bayi gudda sahwan tu, akol bano tu. Karena awal abadi garu gama berarti degar si nu berbaca. Fakirnya apa nama kilometer iba jauh sian tamaran nu fayor abaiye. Erorur gamina data juru. An nama fudema tika budawan nanti efi daima to kongkawa. Karu kilometer iba jarah di. Ufum bayul fata par. Halibi ya Kenya biya kamera nama to undu mafinggalah. Aski sagafan ufum malakille amironi tisraki sujara ironi tiri arkali kefatir ufujara. Kun fagenya kilometer aner rat ufura ka eti jatura. Malam as jiracan jatura. Amma nuti amma fito China University ke sujara. An amma jiracan juru kilometer iba jarah dan budoloran ufawan nanti efi. Bayu ulfata kilometer sana. Kunkun leh tu gama motor mati nusrat. Malaf dorgomnya ada biaya kan kita satu dorgomnya biaya kan awan sesudah visi kilometer ini rata umno dan kudan da awan. Hali negi nyawal kabate awan tu nuju curun jerata. Sunsun leh dangga tinu ambis sudan da aja. Wagga mereka tahu leh nuker gawali nuju curil kabel. Wagga tak kau guta. Wagga tak kau guta ni. Khabar awan tu ni si gafat cuber baru. Amma warshan awan takkan homishu gujatu kan thorbanita tau. Hamam home shoot dan desu. Umat berakar gaul. Umat berakar gaul fi home shoot af supporti gudah si gafata. Supporti sana rata akan tiapan. Kalau warga kau ni bapa negara. Warga kau angkis seti home nana mama mi gafata. Hamam nama berakar gaul dan daa. Wancar amul leh bapa negara jadul. Amarsin jadul berbade. Gua tu kau angkis seti ibat ibalam home shoot dan desu. Kau kandang da umalo da supporti gari tu kau yo argette. Home nana mota ba isani home shani sana ba ifata jadul. Wanita tu komponen tu tabar baca san biu makisati hujite akatati dafi hawa sebrago bayenu manikanya nano kesemua tu nano badia kanjerani aku sahdi rakataru utu wanita kan agara gabah timbas ini yuk fe imam la amma humna allah tita erai coda kalak ada malu kabdu kalak ada ya ada kan jenu isu makan ada kan kanadura kanin kalak agar sms ac generatori kanabode satu gara kanatin fe boleh mama agar sar kabar asa Forat entry. Picture utak yang argi dah. Ya. Boleh mana si doktor abiji ni setuju ni sendawa ucapan. Aboshimalisis. Jadi kalau tu ni, wanto kau tin ni ada ni dra, mungkin mana normnya
bola mama gersar ka presidenti motmana na oromia chura bola mama gersar ka kanin bad asafrodde achi garabiyat ti debi research konetif fechura irosa na kanin tim bad asafrodde laboratory system blood group wanje tun chode me shagartu iganama asharat an elaltu chura kulkulina sawton tan ignike o amo malo da kanje tu kanadasi baftu me shagartu iganama korotun chode isani sadar ka federalati dorugame makale turre chura aksuiddo edamta achi demne turre an oromia bakawone isattan zuwa dudubatti wanan inda ibn ifkalake ko jabacha gafa dufu sadar kamotuma Ethiopia umme ministera Dr. Abiy din dawata mu gaje tuda Dr. Abiy marsa sadi da kan technology ko dawata ko yero sadi dufan marsa sadi dawatani motman nan norama abo shimalis marsa lama dawatani addemu fariat zrana kilot ministeri sanisi yotna te yero afur ol dawatani roje tuda kun kun da wannan argate raje cewa technology ne be kamti argate raje attention yake fesa gale jira wa malisi din jira san gafar mai dawo hundum to gafa dufu hin gammada kanin mun rakisa be ta wajin ganya kun kesma tuna monin rakisu na mota electrical engineering gi baratani dubbin kun ni sa rakisa maltu sa rakisa yo jette sourcing kenya jal ka bayau electric ra charge fanna wagato ko sana wanje du mata dukku sa beta nutu mo yali road era tin finne namoni ba en mo gafa gidi fageñan hubatani itigammatu kanaf motmani si kuno jitti galu qaba wanje dam yoro fan commenti gaggare no kemi jeccuda garura kon jiru mu akuma jiru tete da rakon injirata yow amma unity formata argachu figa jirra rakko kenya mu accu figa jirra kenya ko famite kambiya mu accu fille kan namota dorgo maro ke sanu to ko jeccuda marsin jeccum barbaade supporti gama motumati ni sikama maliti simbarpan halinu mujatamiti yachuda akuma jalkabasi kasi gana gafa wantu tokko to kilometre di baja afshan tamara fide dufu yadi enul fata yachuda cup of the jirachu di sudan desa cupato di sudan desa kanaf motuman yo supporti nugo de roga babdu ke setti biyetti ke setto jikutachu na ne yabdan asamal jeteno nugo rubachu ve technology kanaratti sanni sile dubate ke yachuda namoni garo gumma electricali qabani gafi santi ta kaninne yachuda amano gare kenyi ke setori na mijaram nejiro garano electricali da garo ogumma kana jol qabatu electrical mechanical engineering injira industrial installation in anyo shamarrento ko jirti shinanno godi nambo bakabute sadar kana no toro miyarat le to ko fabate durgo mi sadar ka federal rat le ka dar machu dendese akasos building electrical installation in ani sadar ka godi nanno bilshan gulgu muziratte moate adena ka du firma sadar ka federal latti ani sakka kana federal latti durgo mi modde ammu gudumti kenno electricali wantani jede kan rajis kas gocha torre amanun dande yero jalqaba sababisas noni kanu benu science benna science dan akamitinity energy tokko ergedu energy numamu subadu san jada bujer sri kan sas kanu degera hato garo akamitin debe charge su dande kan jirrot ba yenu no jalqaba ba fal minute ta tore chu akasuma te yutu jiru yadani kasu to numu wacha dema ma finnani ni shakalani da ojete qabata ma wantani qabuda numo kanu qabno gumma sa ojojunu fi dawlatan theory sa da kanarra kan caalu fide dufechu gafane diteli gafane nutti mutti ka o gafasana da kan baaye kan itamannechu akkanni factionale kan ni qabu yirosana da kan inarge kan ofi ko da kan mirkane fadde sababa kan afidani saduka kan inojjecha jiru wanna amansi safe dachu na kanarra tbaaye ni jaje jira akkasumas yada slas kaste turte da tmo technology kin ku dusmo fe isa kan jada meratte nun electric generator qofamiti kanun plan gono jecha jiru to ko farati electric car mata sayo konkolata elektriki dan socho mata saratiyo ojechu plan dugo ne jira dabalatan ille computer mata sa battery pc echuda kumatan saro bai battery da fetu dum edu bina marakisa kana kesalle sirna recycle system ila wangashino fille computer ro era battery qabatu pc ro era qabatu no jinna dabalatesle bilbilo mata kenyalle echuda iso mata sa tille sirna recycle system ila ni waner genne fechuda recycle sana waner genne fe sarar kabil bilatille battery gade bus no jechuda ni yero era recycle gocha inum tiyo of charges ta akojjetu da plani ba fanne jira kana montu don kunjuro chiro ojjechu dan deenyan kana fi da fe din kenya nuni electric generator qofa mi tagara folduratti akas jechu manana mondu ma qero ko takun namim kana fayeda min injiratu buri technology ka biyuna la electric ida electric la to anso chonjuro ab wajrale moto mawlale banki silale hospitales hoteles bale bam sa sonna lale electric la anso chonjo technology gudatira kana ho biye kenya ke setmo biye kas gudacha jirtu kana ke setmo hanqin energy arkashan tamilama wanjro fi technology kana baratoni badi ya ke sajratani yo technology kasi qabatan bay gudachu dendaw obro jolle wor magala jirani no jirile amol qitatan le tegaw dendochu amaksasi bay kan sa dabani sababan qin electric fi dal
wantoota baay'ee laabiraatoorii keessatti kan isaa yaaluu dadhabaniif sababa kanaafidha. Mana barumsaalee baadiyyaa keessa jiranillee teekinooloojii kan onnaa fayyadamanii sadarkaa mana barumsaa kan magaalaa jiru wajjin walqixxeessu. Akkasumas illee kellaa fayyaa garaa garaallee yeroo da'umsaaf halkanfaa baay'ee rakkatu jechuudha. Isaan kun mataan isaatiinillee warra magaalaa wajjinillee haala walqixxee ta'een elektiriikii argatu taanaan tajaajila guutuu argachuu danda'u. Manni barnootaas akkasidha. Hoteela fa'aa keessattis elektiriikiin babbadee warri hoteelaa sun yeroo rakkatan qabaatanii konfiidensii guutuu qabu. Ofitti amanamummaa guutuudhaan keessummoota isaanii waammachuu danda'u jechuudha. Furmaata gaariitu argama asirratti. Bishaan dhumti mataan isaanillee kan inni sappilaayii kan inni mana keessa qaqqabu mootara naannessuudhaanidha. Kenni dhufu jechuudha. Amma naannoo keenyatti kan mudatu yeroo baay'ee gaafa elektiriikiin badu bishaanis duukaa bada. Magaalaa gimbii keessa jiraannu yeroo baay'ee. Maaf ennaan elektiriikiidha kan mootora sochoosee kan bishaan keessa fidu. Bishaan facaasu. Yesar kan facaasu. Ammatu jeneetarii kun osoo jiraate elektiriikiin amma barbaadannaa kee iyyuu tureyyuu dhiyeessii bishaanii sun argamaa jechuudha. Waan baay'ee teekinooloojii bu'uuraa waan hundumaa of irratti qabatee jira. Kanaaf teekinooloojiin kun baay'ee adda isa godha jechuudha. Kan adda isa godhu irratti akka inni silaa kaasaa ture irrattis bobaa nyaachuu dhiisuu isaadha. Qorannoo geggeessaa ture irraa jechuudha. Gara birrii sirna baatiriidhaan qaba waan ta'eef chaarjii ta'ee of chaarjessaa hojjetan. Akkanaaf jecha qilleensi faalamii qilleessaan jiru sagalee nama jeequ hin jiru amma riisarchii gaggeessaa turre irraan namoota meeqadhaa dhageettii guurraadha kan dhaban sababuma jeneetar iyyuurraa kan ka'e ispeeshaalii namoota naannoo sanarra hojjetanii bobaa sanaan illee mootummaamti mataan isaallee birrii gara doolaar miiliyoona keessadha kan inni ittiin bobaa gashu sanallee jechuudha. Kan konkolaataas ta'e kan jiranii taraasii tarii karaa kanaatti illee mootummaa iyyuu fayyaduu danda'a bukkeedhaan jechuudha. Kanaaf jecha baay'ee ofitti amanummaa guutuudhaan namoonni jeneetara kana qabanii hojii isaanii itti buufanii hojjechuu danda'u jechuudha. Rakkoo gara ibsaatiin jiru biyya keenya keessa jiru furmaata kennuudhaa fi gargaarsa barbaadu abbootii qabeenyaa wajjin yookiis mootummaa wajjin walii galtanii hojjechuudha. Kana fuudhanii uummata biraa akka gaan dandeettii keessan ogummaa isin qabdan kana isinirraa fuudhanii uummata biraan akka isaan gaan. Namoonni yoo wanta kana irratti isin wajjin hojjechuu barbaadan eessaan isin quunnamu? Karaa lakkoofsa bilbilaa weebsaayitii lixa biiftuu kaampaan kan jedhu feesbuukii gadhiifna gidduu kanaa karaa namoonni ittiin arganii lakkoofsa bilbilaatiinis nu argachuu danda'u. Fedha kee yoo ta'e lakkoofsa bilbilaa? Lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 9 17 25 14 yookaan Duwwaa 9 67 Duwwaa 2 34 99. Baay'ee dabaltu jira? Yaa. Enerjii jechuun lafee dugdaa biyya kanaati. Kaayyoon mootummaa immoo biyya kana investii godhee jijjiirama biyya kana keessatti fidudha. Nutis mul'anni keenya kutaa baadiyyaa keessa jiraniif naannoo magaalaa yeroo inni itti tokko ta'uuf deemutu jira jechuudha. Maaliif inerjii qaba hundumtuu walqixxeedha taanaan biyya jijjiiramuu dhufa jechuudha. Industiriin gurguddaa illee biyya kana keessatti banamuu danda'a. Diinagdeen biyya kanaa illee guddachuu danda'a. Amma qonnaan bulaarra yoo fudhatte qonnaan bulaan bunaa ganna misooma isaa oomishuu danda'a. Maaliif inerjii waggaa tokko ol fayyadamu waan qabuu fi waggaa guutuu oomisha isaatti fufuu danda'a jechuudha. Kanaaf gama qonnaatiin illee gama kallattii hundumaan gama fayyaatiin gama barnootaatiin gama hundumaan wanti inni hin barbaachisneef hin jiru jechuudha. Kanaaf uummanni keenya kana wanta guddaadha waan ta'eef nuti yaada qabna beekumsa qabna maallaqa immoo qarshii immoo hin qabnu jechuudha. Kanaaf namoonni abbootiin qabeenyaas dabalatee mootummaa yoo nu deeggaree yeroo gabaabduu kana keessatti biyya kana keessatti hojii guddaa hojjechuu dandeenya. Dambiralloodhaan mana keessanii hin badu jechuudha ibsaan? Jira mana koo jira. Yeroo hin badu yeroo hin badu sirriidha. Yoo magaalaan dukkanaa'e kan keessaniif. Inni faa kun akka walii galaatti akka ifu barbaanna. Abjuun keenya inni guddaa maarsite rakkoo kana furuudha. Kan keenya furanne kan biyyaa immoo furuun dirqama jechuudha. Yoo cal jettee teessee bu'aan qabu waan ta'eef. Jabaadha garee keessanis ijoollee shanisanii akka carraa ta'e isiniin argee gara fuulduraatti isaanis finne. Yookiis bakkuma isin barataa itti dhufne immoo hojii keessan viidiyoolee gaggabaabduu jira hawaasa biraan geenya badhaasa baay'ee argatta jirtu eessa fa'aa argatta? Badhaasa tokko idiyaa irratti arganne inni lammataa naannoodha sadarkaa naannootti isa kan yeroo obbo Lammaasiin jedheera inni kaan immoo godina keenyatti bulchiinsa godina magaalaa keenyaa jechuudha godina qilleen Wallaggaa bogammachuu dhugaa badhaasa fudhadheen ture jechuudha. Akkasuma biiroo mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Hirkaa hanga ammaatti hin fudhanne nan daawwatame malee mootummaa naannoo duraan irraa fudhanne. Obbo Shimallis Hirkaa fudhanne akkasidha jechuudha. Badhaasa fudhanne irraa waan akka waancaa meedaaliyaa wantoota akkas akkasidha. Yuunivarsiitii Dambiidolloo wajjin hojjechaa turte? Yuunivarsiitii Dambiidolloo keessatti inni hima kalaqamti keenya yoo jalqabachi keessattidha kan mul'ate. Yuunivarsiitii Dambiidolloo. Diroonii ifaa warra hojjetan achi jiru? Yaa Amaanuweel Baalchaa Dr. Lataan kun sappoortii godhanii yeroo isaan tanii ta'an jira. Waraqaa beekamtiin illee SMS jenereeterii kana yeroo jalqabaatiif kan inni faakshinaalitii isaa achitti argisiise Yuunivarsiitii Dambiidolloo keessatti jechuudha. Jabaadha.
Jabada, itu sahaja media kini nat senyap jinjirra. Dan ini ogum makasan umma terberanak kagat dan rondoma studio kung kang kikasan. Untuk masih ini jinas onus ifan gedutti bade ture ifan kanafis format akan ulatan abdi gudak abna. Irga rumah yuk abat terlambat kikasan ini. Kalau irga no majro rondom tikasan ini teknologi bayi buah kabu bayi biye kini gudisu. Kan offer katik abne jirra kasmas dar gugoni bayas jero. Keraba angkan abani teknologi gudakan kaban kana abot ini kabinya tatani si. Isni akak juli kalau akak nak kawani akak kastani akak keraban tani fi biaya kenya walaupun akak gudis ni kan jalan erga tu berangka. Ani mau kanan kabo teknologi biaya kan aku seti garis ada ekaban nyawan jirufi umat ni hundum tu ni dalat. Nama abah kabinya aku fan dalat. Umat tu makan ada cie makan ada umat mekan jiru hundum ini dalat awak antem nama hundum tu niyo gama bi kun kanu canar abate wanita kan agal mangau nanti le juli nufana jiran kaning. Kalak anda yang menelit depan yang kerja cabai sudan dengan akas majulah kalak ada gara-gara hati jalan akas jabatan ini hawa saf adalah akan jangan abatan jauh cumbar pada karena tansun media kisah thank you jauh cumbar pada malaf akak kena tino iya fatani akani segala Kenya asin bahawa nugu cungkisan juga bayi nut tolera media karena bayi jalan na karena asman bayi galatoma sini jauh cumbar thank you jabat dah. Dapat total dari foto-foto kenyataan segentak angkeso gugyahar razani furanedu fne asumarat. Golam negeri raga gota heno kivi fedesan garas studio kenyataan afirre jolle kalak adak awangkana wa simbrang gauf demani garu tergarsa ke simbar badan simbrang genyeri raga wanu dapatkan ibaye galatoma erga kenyataan waru toro youtube itu dapatkan youtube channel ini subscribe ikut cuna kasumas erga kenyataan osu itulte riota kesan raf sunda katena segentak kenyataan sponsor gota ini dalam kesan big sepatu over badan. Lakukan sebil bilakan angkau nanti kau dah asumarat itu murni jira thorban naga naga wakai unjirada.